jedhe diggaasaa qoo. Korman qabu morman dhabu jedhe diggaasaa qoo abbaan jootee. Bara mattaan dhugaa moote. Korman qabu morman dhabu jedhe diggaasaa qoo mootiin noolee gaafa jaarsi sobaa oole. Gaafa xiiqii gaafa qalmaa anuu korma jedhe diggaasaa qoo baddaa jurgoo kan saa xiiqiinii hin qabu moggoo. Korman qabu morma koo kennan kennu akka koo jedhee albee fudhate kufee diggaasaa koo jomoree koo jomoraatu warra eenyu sodaatu jomoree koo jomoraate diggaa haqaa morma laate. Hora xinnoo hamma barruu daangaa gubbaa ciisee jiru mootiin lama wal gidiru as hin cinne achi hin cinne mootii tokkoof qooda hin taane hora dubbii hora lolaa lola guddaa bara baraan biyya goolaa saba sardaa mootiin lamaan garaaf dugdaa diina ta'e waliin oola. Dubbiin kun akka citu dhugaan manneetti akka galtu akka mootiin wal haammatu jaarsi biyyaa warra langaa silaa dhugaa fagootti argaa dubbii kan akka ilaalu dhibee sabaa akka wal'aanu mootiin lamaan walii galu. Akka kanaan sabni yaa'ee odaa jala guutee taa'ee jaarsa dubbii kana madaalu beekaa guddaa akka qaalluu shanee jaarsaa warra langaa silaa dhugaa fagootti argaa filateetu kakachiise isaa bagaa. Dhalli keenya dhala yuuyyee qeen keenya qee booyyee dhugaan murraa dhugaan haallu dhugaa haallaan qee keenya bofee dhaalu jedhanii kakatanii waadaa galu. Warri jaarsaa abbaa langaa dubbii muree buusuuf nagaa. Garuu dhugaa hin murre warri alangaa dhugaa muree buusuu mannaa biyyaaf nagaa. Mattaadhaan kakuu diigee dhugaa haalee sobaaf looge. Mootiin kaan warqee kenne diggaa dhoksee harka wayyaa jalaan loosee. Warri jaarsaas kakuu cabse dhugaa haalee dhugaa dabse. Abbaa warqee gurra buuse mala malee. Abbaan dursee waatti qalee yookaan abbaan dursee hora kanaaf dhiiga cobse. Haa dhuunfatuu inni haa ta'u abbaa horaa akkas jennee murtee murraa. Waan si baasu ati maladhu dubbii kan akka hin himne nuu kakadhu. Warri jaarsaa jedhee gorsee mattaadhaan dhugaa dabse. Guyyaa murtii dubbii horaa sabni yaa'ee taa'ee taraa warri jaarsaa abbaa langaa akka male afaan tokko walii galee. Abbaan dursee dhiiga buuse waatti qalee hora kana haa dhuunfatu dubbiin kunis asuma irratti haa dhaabbatu jedhee murteessaa lallabee dhugaa yaabee gadi qabee. Mootiin moo'is hin dhaadate mo'umsa isaa hin baannate. Horri kunoo duruu kooti madda dheebuu saawwa kooti diggaasaa qomaaf na didaa. Meefaa ijoollee korma sana as naa butaa dhaqaa fidaa jedhee ijoollee isaa abboome. Ilmi isaa qoos bada diggaa nan gowwoome hora abbaa koo durna saame jedhee iyyuuf waa sardamee garuu dafee obsa uumee of abboome. Ijoolleenis korma fiddee mootiin moo'es korma qaluuf lafaan hiddee. Diggaasaa qoo eessa haa lixu eessa haa galu maal hamalu maal hafalu horiin qabu homaan qalu korma hin qabu morma hin dhabu. Yeroo dubbiin isa huutuu ciriggootee akkas jedhe diggaasaa qoo aarii garaa miliqfatee qalbiif haamilee gudunfatee saba taa'ettis galagalee. Silaa dansaa utuun korma fidee qalee. Garuu waa'ee kormaa waa'ee dhiigaa natti himne warri jaarsaa warra langaa dhugaa waaqaa dhugaa lafaa hin dhageenye gurraan qabu korma qalmaas hin qabu waa'ee kormaa hin dhageenye dhoksaan fidee bosonan keenye. Mootii moo'ittis galagalee aarii garaa miliqfatee shogurbaa baga moote baga balassi qanaate tarii horri keeti akka jaarsi sii muretti. Kunoo fudhu ulee ceekaa ulee saawwaa ulee tikaa har'aa kaasee anuu beekaa.
Koo ameessi akka gu'e kan koo abdiin akka du'e kan koo niitiin kal'een qabdu kan koo maatiin cooma waaddu kee ijoolleen aannan dhudhaati kan koo beelaan wal gajaati. Kee qomoon abbaa horaa koo qomoon abbaa garaa kee ijoolleen abbaa karraa koo ijoolleen abbaa daaraa. Kan kee niitiin dibattuu koo niitiin saaqachooftuu kee saawwi gabbataa koo saawwi huuqqataa. Kee ijoolleen unattuu koo ijoolleen gubattuu kee karri muddamaa koo karri xuuxamaa. Kee baqsa yaangalaanaa koo dubbiin fal'aanaa kee egereen qabbanaa koo egereen dukkanaa. Kunoo fudhu ulee ceekaa ulee saawwaa ulee tikaa har'aa kaasee anuu beekaa. Tarii har'aa kaasee horri keeti akkuma jaarsi sii muretti koo fudhu ulee ceekaa har'aa kaasee anuu beekaa. Kee qeen akka boone koo qeen akka one koo ameessa akka gu'e kan koo abdiin akka du'e. Gara jaarsoliittis galagalee jiruun keessan baga of gale garuu korman qabu ittiin qalu morman dhabu hora dhabee baheen galu. Dhiiga cobsuun eega horri dhuunfaa ta'e haaloo la'u kan koo lolaa ta'e gaafa xiiqii gaafa qalmaa anuu korma. Dhiiga cobsuun eega horri dhuunfaa ta'e haaloo la'u kan koo lolaa ta'e xuurii haharu dhangala'e jedhee roorrootti haasa'ee goraadee isaa man'ee kaa'ee butee baasee of gorra'e. Korman qabu morman dhabu jedhe diggaa saaqoo abbaan joote bara mattaan dhugaa moote. Korman qabu morman dhabu jedhe diggaa saaqoo mootiin noolee gaafa jaarsi sobaa oole gaafa xiiqii gaafa qalma anuu korma jedhee roorroo baay'ee haasa'ee goraadee isaa man'ee kaa'ee butee baasee of gorra'e. Hora barruuf aarsaa ta'e diggaa saaqoo baddaa jurgoo kan saa xiiqiin hin qabu moggoo. Jurgoo lammaaf akkasumas hortee diggaa saaqoo hundaaf. Yantala sanyii shira mormee tu mormaa ottu takkitti diyoona korta dhiirummaa nan qaba jechuu kaan akka keedha sirba sirbiineen isgilluu komkommeedha nan qaba jechuu kaan akka keedha sirba sirbiineen komkommeedha. Me kom kom me. Me kom kom me. Jomorego, oh jomorego, jomorego, oh jomorego. Kormanko bu morbako, kenan kenu agako, jade albe fodate, kufedi kasago. Jomorego, jomoratu, duarra sodat. Jomorego, jomorate, dikaga mormalate.